Markazni Nasrii Diin Islaamummaa kaayyoo guddaadhaan fuuldura deemaa. Abdiin kutatu yeroo hundumaa sabriidhaan ceehaa gufuu ganamaa. Dhaloota qaruuf hundaa'ee dafee markazni Nasrii Diin Islaam dhufee. Markazni Nasrii Diin Islaamummaa kaayyoo guddaadhaan fuuldura deemaa. Abdiin kutatu yeroo hundumaa sabriidhaan ceehaa gufuu ganamaa. Dhaloota qaruuf hundaa'ee dafee markazni Nasrii Diin Islaam dhufee. Nasriin Diin Islaam tattaaffiin dhufaa, izzaan Islaamaa hoguyyuu fufaa. Rabbitu tiksaa waan isaa cufaa, inni jarjaruu suutumaan ofaa. Qooda guddaadha ifaajee ifuu, kan baraa baraa walitti fufuu. Yoomuu dhaabbataa diigamaan qabne, kan hamleen isaa rakkatee hin cabne. Markazni Nasrii Diin Islaamummaa kaayyoo guddaadhaan fuuldura deemaa. Abdiin kutatu yeroo hundumaa sabriidhaan ceehaa gufuu ganamaa. Dhaloota qaruuf hundaa'ee dafee markazni Nasrii Diin Islaam dhufee. Markazni Nasrii Diin Islaamummaa kaayyoo guddaadhaan fuuldura deemaa. Abdiin kutatu yeroo hundumaa sabriidhaan ceehaa gufuu ganamaa. Dhaloota qaruuf hundaa'ee dafee markazni Nasrii Diin Islaam dhufee. Gita qaaliidhaan aarsaa goototaa, daandii beekumsaa karaa hayyootaa, hulaa fullaastaan kan hin cuufamne, kan yoomuu deemsisaa hin dhaabbanne. Laga qulqulluu lafarraa yaa'u, kan hunduu waraabbatee milkaa'u, kan hin boorofne qulqulluu dhugaa, madda hin gonne yeroo hundaa margaa. Markazni Nasrii Diin Islaamummaa kaayyoo guddaadhaan fuuldura deemaa. Abdiin kutatu yeroo hundumaa sabriidhaan ceehaa gufuu ganamaa. Dhaloota qaruuf hundaa'ee dafee markazni Nasrii Diin Islaam dhufee. Markazni Nasrii Diin Islaamummaa kaayyoo guddaadhaan fuuldura deemaa. Abdiin kutatu yeroo hundumaa sabriidhaan ceehaa gufuu ganamaa. Dhaloota qaruuf hundaa'ee dafee markazni Nasrii Diin Islaam dhufee. Gaafii uummataa furmaata waaraa, rakkoo qolatee biyya ijaaraa, kan tasgabbeessu qalbii uummataa, utubaa jabaa hundaaf dhaabbataa. Galanni kan kee himameen dhumu, bara hundaa faayaa waggaan kun dabree kunis yoo dhufu, markazni kan kee ni gahaa caayaan, galanni kan kee nutti baay'ate, Ustaaz Usmaan Raayyaa. Anatu jira hawaasa kan koof. Burqaa beekumsaa guddinaaf irkoo, hundumaa tiksaa tumsaatii waan koo, daandii uumamaa karaa Rabbii koo. Markazni Nasrii Diin Islaamummaa kaayyoo guddaadhaan fuuldura deemaa. Abdiin kutatu yeroo hundumaa. Sabriidhaan ceehaa gufuu ganamaa. Dhaloota qaruuf hundaa'ee dafee, Markazni Nasrii Diin Islaam dhufee. Markazni Nasrii Diin Islaamummaa kaayyoo guddaadhaan fuuldura deemaa. Abdiin kutatu yeroo hundumaa. Sabriidhaan ceehaa gufuu ganamaa. Dhaloota qaruuf hundaa'ee dafee, Markazni Nasrii Diin Islaam dhufee. Jaalala Qur'aana qalbii fiduuf, jiruu gammachuu ummataa qooduuf, halkaniin ifuuf bara dukkanaa, mi'aa jireenyaa fiduuf qabbanaa, akka urjii samii faaya uumamaa, akka aduu ifaa dachee hundumaa, akka gaaraatti tabbaa mul'atu, akka bishaanii yaa'een dhumatu. Markazni Nasrii Diin Islaamummaa kaayyoo guddaadhaan fuuldura deemaa. Abdiin kutatu yeroo hundumaa. Sabriidhaan ceehaa gufuu ganamaa. Dhaloota qaruuf hundaa'ee dafee, Markazni Nasrii Diin Islaam dhufee. Markazni Nasrii Diin Islaamummaa kaayyoo guddaadhaan fuuldura deemaa. Abdiin kutatu yeroo hundumaa. Sabriidhaan ceehaa gufuu ganamaa. Dhaloota qaruuf hundaa'ee dafee, Markazni Nasrii Diin Islaam dhufee. Faayidaa hundaaf ijaarsa sammuu, miira gammachuu diiniin jaaramuu, kan hayyuuf beekan keessa boqotu, ijaarsa jabaan hundumte eeggatu. Namni haa beekuuf waan dachii dhufeef, Rabbiin gabbaraa kaayyoo uumameef, akkan guufanneef miliqee daandii, akka hin kunneef jireenya abdii. Onnachiiftuudha jiruu daraaraa, abdii ittoraa dhala fuulduraa, tasgabbeessituu qaroo ganamaa, adda baaftuudha waan gaariif hamaan. Abdiin imalii tabba gurguddaa, cehii ceesisee fuulduraaf boodaan, gargaarsa Rabbiin karaan siif ifaa, kan nama jabaat hundi siif lafaa. Markazni Nasrii Diin Islaamummaa kaayyoo guddaadhaan fuuldura deemaa. Abdiin kutatu yeroo hundumaa. Sabriidhaan ceehaa gufuu ganamaa. Dhaloota qaruuf hundaa'ee dafee, Markazni Nasrii Diin Islaam dhufee. Markazni Nasrii Diin Islaamummaa kaayyoo guddaadhaan fuuldura deemaa. Abdiin kutatu yeroo hundumaa. Sabriidhaan ceehaa gufuu ganamaa. Dhaloota qaruuf hundaa'ee dafee, Markazni Nasrii Diin Islaam dhufee.